Namni har'aan tana balloodhaan quuqamu namuma haadhaa fi abbaa isaatiif hin quuqamu hin jaan. An balloo jechuun gartee miti ija tiyya tana an waamumaan jeerraa himuu hin qabu balloo jechuun. Balloo gartee abbaa rakkataati. Namni isaa kana cinaan dhaabbanne eenyu cina dhaabbatame biiftuu cina dhaabbata haadha shiraa san cina dhaabbata namni balloo jiraan dhaabbanne namni balloo sagalee hin taane yaa Yaa Oromoo tiyya alarraan tana balloon dhabee jechi nuti godhite kun manni isaa kana gartee miti akkaan itti jiru kun ni argitan. Oromoon hundi dirmadhaa. Oromoon hundi bakka jirtanii lafaa ka'a. Bal'oon nama hundaaf dhaabbata, mukaa citaaf dhaabbata, nama karaa deemu, rakkataa karaa deemu biran dabru guutuuf dhaabbata. Waan nama guutuuf dhaabbatuuf jecha namni guutuun bakka jirtanii lafaa ka'a sosso'aaf. Rabbi alhamdulillahi rabbiin gartee miti ni ni bahaa abdiis kunnu eh An ulee ulee gartee mootummaan dubbisan irraa balloon waan hafu natti hin fakkaatu. Rabbi balloo ulee mootummaa san irraa rabbi nuuf haa hambisu. Arraan tana nama jabaa nama jabaa gartee miti. Nama gartee abbaa rakkataa hunda. Abbaa miskiinaa. Abbaa miskiina hundaa arraan tana gartee miti. Biiftuun yaa biiftu arra numarraa dalayde gartee. Nuuf degatee jiru nurraa dalayde arraan tana. Wallaa biftuu waa nutti hin hambifne jechii tana nu golgoleessite. Yaa ilmaan Oromoo gartee balloo jechuun balloo dhabnee akkaataatti jiraannu hin beeknu nuti jechi tana nu golgolaa. Gartee balloo yaa balloo ah balloo gartee mootummaa fiddeeti mootummaa maallaqa nyaachiftee balloo fi anaa fi balloon akkuma gartee wardaa cinaa dhaabbannee wardaadha. Abraahim baafnee gartee miti Abraahim qabnee bakka magaalaa keessa jala yaa oolle Abraahim qabnee gartee sheekatti finnenne Abraahim eega mana galchine booda biraa yaanetti biiftuun mootummaa nu jalatti gartee duranuu maallaqa nyaachiftee gartee miti maallaqa nyaachiftee maallaqa gurguddaa maallaqa harkaa qaban kaa diinagdeen isaaniittis diinagdeenis sadarkaa tokkoffaarra jiran uummanni warra siirii godhu kuni maallaqni akkanatti tolu ijaa isaan kana. Nuti hoggaa saniif kan siraa balloon gartee maallaqa siraa isiin kafalchisan ol harkaa qabaate gartee miti balloon mana hidhaan dhaqqa addaa gosira. Balloon mana hidhaan dhaqu jira yaa Oromoo. Balloo siraa akkuma inni nama cinaa dhaabbatu kanatti akkuma balloon namaa quuqamu kanatti quuqamni gartee sabummaa gartee quuqni Oromummaadhaaf gartee namni qiyaasa isaa quuqama nama namaa qabu hin jiru. Magaalaa Yaman tana keessa uummanni addunyaa guutuu beeka. Daawwattoonni keenyallee akkasuma beeka. Warri lafaallee akkasuma beeka. Har'aan tana biiftuun bal'oo akkana goote isii duubaan isa duubaan deebite isiinis teessee raftee bultee nyaattee dhuguun isii hin jiru nutis gartee bakka isiin qubattu dhoorkina ni jirra. Balloon hidhameenne nutis if duuban deebinu isii gana dhukkee irraa kaasuu teenya hanga isii san qabnee gartee miti isii qabnee fuunee achi geessinee gartee miti afaan isii akka gartee gadhiisaa jettu gartee miti goosifnee isii harkaa baasuu teenya biiftuudha. Yaa Oromoo tiyya namni balloo cinaan dhaabbanne namni balloodhaaf sagalee hin taane. Gartee biyya tana keessatti namni nama warra waa godhu jiru kanaa fi warra diinagdee maallaqa harkaa qabu jechaa jira jechuudha. Ka maallaqa harkaa qabu kunis maallaqa saniini gartee miskiina kana guutuuf jala deebisuu barbaada. Yaa Oromoo meerraan tana yoo balloo cinaan dhaabbanne yoo balloo cinaan dhaabbanne abbaa rakkataa kana cinaan dhaabbanne gartee mee nama gartee kasiiriidhaan nama sirii sanatti irraa hiine ka gartee humnaanis gartee warri shiftaa bobba'u shiftaa sana irraa dhorke jaarsaa fi jaartii bultii isaanii keessatti bultii wal adda facaasan walitti deebinee walitti ijaaraa jiru. Mee balloo malee jira namni kanaa kun namni akka balloo kun ni jira ni jira nama akka balloo kana mee balloo dhabdanii ayyee kam taatan irraan tan. Balloo dhabdanii meeqa hin taatan. Balloo kanaaf sagalee taa yaa Oromoo. Bakka jirtan hundaan jalaa dhaabbadhaa yaa obboleeyyan keenya balloo dhabne nuti. Way balloo jechii nu golgoleeyse yaa ah way badhaan hayyate way balloo. An guyyaa tokko balloo dhabee buluu hin danda'u. Arraan tana kun guyyaa lama arraan tanatti guyyaa lama kan mana hidhaa bulu jiru. Achumatti hin deddeebi'eetumaan laalaa jira mana hidhaa san mana heera qabeessaa mana heera hin qabnetti hidhanii bakka silaa namni gartee miti bakka nuti gallu sanirraa osoo qabamne qismii bakka mootummaan bakka naannoo teenyaa sanitti achitti hidhamne bakka sanarraa fagootti bakka ifii galtu bira geessite achitti hiite bakkuma sanuu anuu har'aan dalallee akkasitti dhaquullee mataa kiyyaafillee dhaqu sodaadheetiin irraa deebi'e kanaan dura kaleellee achumaan dhaqeetiin laaleetuma deebi'e yaa bal'oo akka keessa jiru gartee bal'oo uummanni cafaqee cafaqee balloo ittiis hin hambifne qaama isaa kana gartee miti itti hin hambifne mootummaa itti bobbaaftee mootummaa shiftaa itti bobbaafte mootummaa heera qabeessaasii miti warra maallaqa nyaatee Maallaqaan waan fadhe sirriitti hojjetu. Ka lubbuu ta'e lubbuu isaa tana baasu yoo ta'e gartee miti lubbuu isaa tana baasu gartee miti warra sanitti yaamtee warra kanatti ajajjee yaa Oromoo teenya gartee bakka jirtan maraa gartee miti akka viidiyoon tun gartee daawwattoota bal'oo kan hunda bira nu geessu ammaas laayikii sheer godha warri gartee namni hundinuu waan dandeessaniin nu cinaa dhaabbadha ka laayikii dandeessan laayikii tuqaa bira dabra akka viidiyoon tun gartee miti ummata gurra ummata Oromoo kan hunda mara buute ummanni Oromoo kun ummata olii dirmatu ummata ol cinaa dhaabbatutti beekna akkasumatti gartee miti warra gartee abbaa rakkataa kana cinaa dhaabbatu hunda bira akka haa geessu viidiyoo tana akkasii walii daddabarsaadha. Namoota akkasii walii walii daddabarsaa akkasii sheer laayik godhaadha. Namni hunda bira haa geessu hin jaa viidiyoon tun arraan tana jechiin nu golgoloyte jechiin nu golgoloyte jirti. Wardaa nuti mucaa isii daa'ima san cinaa dhaabbannee mucaa san abbaa mucaa sanii wardaadhaaf baafnee mana galchinenne osoo yaa'u jirru arra waan kana mudanne namni rakkatee rakkoo tana gartee namni mudanne numa hin jiru rabbi alhamdulillah namuu rakkatee keessa dabra bal'oon nama tanaa jeetillee harka kan nuu miti ni beektan uummanni Oromoo marti daawwattoonni keenya hundinuu ni beektan bal'oon nama gartee biiftuu miti biiftuu miti najjaaruu harka kan nisuu dadhabe biiftuu mi warri gartee gareen siirii kan magaalaa tana keessa jirtu guutuu. Argeena jalaan hafuu agarteeti hiite jechuudha isa. Waan nama hunda bira dhaabbatuuf jecha hin hafu siiruma tanaa'u as keessaa balleessa da'uma ishii kanaa'u harkaa da'uma kanaa'u balleessa jetteet muddamtee dura daftee hiite jechuudha waan biraatiin hiine waan biraa ta isa ishii godhe hin qabu inni waa takka ishii hin goone gad dhaabbadhuu namarra haadha siiridhaa je'eetuma gad dhaabbadhu je'eeni akki kanaa kun hin fakkaatu je'ee kadhatee tolalleedhaan kadhatee kadhatee dadhabee ifirraa Abraahimu mana wajjin dirmatee qabuu seenee jechuudha. Kadhatee kadhatee wanni akkanaa kun sin baaftu jee kadhatee dadhabee jechuudha. Ishiin garuu warra isaanii guututu ganda siiriiti ganda siirii dalagu. Abbaan hunoo intalti tiyya kennaadha qabdi intalti tiyya maaredha jee waan biraa haasa jechuudha. Abbumti guddaan ishiitu. Eega ishii dhaleewu warra duraanuu warra bineensa nama nyaatu raayi tokkonsaa. Akkasitti ishiin illeen edaa abbaa ishiitu duubaa jala tuqaa fi as keessatti katti hanjamtee namni tokkichi ishii qabuu dadhabe. Waan durirraa itti jiran jechuudha. Waan har'a ishiin as keessatti eegaltee miti. Dur biyyarraa baateni rabbi ishii harkaa haa balleessu. Rabbiin ni danda'a ishii harkaa haa baxalchu waan ishiin deemtuun kana. Waan rabbi jaalatu miti waan rabbi jibbu dalagu jirti shirkiidha. Rabbi ni danda'a ishii harkaa baxalchee ishii harkaa haa balleessu. Ishii harkaa nyaadhamtee jinniin ishiin deemtuun tun akkanumatti namni hundi akka harretti ishii haa dha'u jaadha abaaraa namuu abaarsi rabbi ishirratti haa jiraatu jechuun abaarsaa. Odoo silaa abaarsi namaa ishii waa godhe miyyoo tana godhumaaf ta'a inshaallah rabbi irraa abdiin muranii ni tura maleedha. Keessumaan deebi'u ta'a wanni ishiin dalaydu tun guutuun ishumatti garagaltee ishitti deebi'uudha teessi. Amma mee abbaa ilmaanii rakkataa bira dhaabbataa ilmaan isarraa mee maaluma ishii godhee hiiti. Wama ishiin hiituuf Oromoo baa gaafadhaa isinillee waan ishii jalaa balleesse. Wanni takka wanni ishii jalaa balleesse hin jirtu. Gad dhaabbadhuu isa qofaa miti alama guututu ishiin juttiira. Waan ishiin dalaydu kana namni hin fedhu. Biyyi hin feetu biyya namaatu balleessite ishiin. Biyya namaatu balleessite ta biyya ifii balleessitee biyya keessaa baatee biyya namallee balleessite. Garuu inni waan ishii godhe hin qabu sababaa kiyyaa. Abraahimuma akkamitti naa qabee manatti galchaa akkamumatti baalxoo tiyya jalaa baasee manatti galchaa wardaadha akkamitti fayyisaa yoo Abraahim fayye ilmoo isaa tan akka ishiin gootu arge na nyaataa Abraahimumti kunuu jetteeti ishiinis bakkan itti jalaa ba'u hin qabu na nyaatan jetteeti daftee isa maallaqaan ifirraa waan inni jalaan hafneef galchite jechuudha garuu ni baha insha Allah ni baha du'aayii godhaaf Oromoon hundi dirmadhaa Oromoon hundi bakka jirtanii lafaa kaa bal'oon nama hundaaf dhaabbata mukaa citaaf dhaabbata nama karaa deemu rakkataa karaa deemu biran dabru guutuuf dhaabbata waan nama guutuuf dhaabbatuuf jecha namni guutuun bakka jirtanii lafaa kaa sosso'aaf Inni badii qabaatee badii isarratti hin hidhamne miciyyoo sheeyxaantittii sheeyxaana deemtu tanaattu maallaqaan ol seensise guyyuma ardhaa kanaahu maal godhaa wardaa bira dhaabbata guyyuma tokkicha kanaahu maal godhaa Abraahimuma kanaahu qabee manatti galchee sheekatti haama deemeti haa maraatee fiigu haa fiigu kamitti na jalaa galchiti jetteeti maraachiftee ishee ilma abbaa fi ilmollee udaan nyaachisuu feeti ishiin nyaachiftee maaltu irraa feemti nyaachisu jirti inninis ishii jala deemee huccuu ishii fuunfatuu malee waa takka hin beeku ishiin ammoo ilmoo isaa akka kubbaa taphatanitti deemtee ni taphatutti hin jirti olii gadiin deemtee gumaamaa nyaachiftee darsa keessa ooftee udaan nyaachiftee taphatutti hin jirti kana hunda yoo abbaan kun rabbiin fedhee abbaan kun of beekee ilmoo isaa tan arge Bakka ishiin jirtutti ishii qalaa mitiiree ishillee. Sanii jechaafi rabbiin siirii ishii tana haa baxalchu jaamee bakka jirtanii namni hundinuu. Mee waan biraatii miti wama ishiin deemtuun kana harkaa haa nyaatu jinnuma ishiin deemtuun tana rabbi harkaa haa nyaatu jaanii danda'a rabbiin waan dadhabe hin qabu jinniin tun harkaa nyaadhamnaan ishiin baxalaq taatee lafatti hafte ee gaafa sangaa wallaalla jechuudha. Ishiin amma waan qabdu wayiin akkanatti sossootii miti ree waan tana gaafa rabbiin harkaa baxalche gaafa harka namaa seente ishiin namni jirtuu ishii liqimsuu ta'a jirtuu namni ishii dhiisu hin jiru.